Efesoon 6:14 nan dubbisa. Egaa akka nama sabbataa hidhatutti dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadhaa. Qajeelummaas akka madda sibiilaatti uffadhaatii dhaabadhaa. Akka nama kophee kaatteetti wangeela nagaa fudhattanii isa lallabuudhaaf qophaa kana hundumaa irratti amantii akka gaachanaatti fudhadhaa. Isaan xiyyeessaa hamaa sana warra boba'aa deeman dhaamsuu dandeessu. Fayyina akka gonfoo sibiilaatti sagalee waaqayyoos akka billaatti hafuura qulqulluu biraa fudhadhaa. Kadhataa fi mata keessan hundumaa keessatti yeroo hundumaa hafuuraan gaggeeffamaatii kadhadhaa. Egaa kadhachuutti dammaqaa obsaanis itti jabaadhaa. Warra waaqayyoof qulqullaan hundumaafis kadhadhaaf. Ani immoo dhoksaa wangeelaa jajabinaan beeksisuudhaaf yemmuun afaan saaqadhu dubbiin akka anaaf kennamutti anaaf kadhadhaa. Akka dubbachuun anaaf ta'utti jajabinaan akkan dubbadhuuf anaaf kadhadhaa. Ani finyoo sibiilaatiin lafatti hidhame iyyuu wangeela isaa lallabuudhaaf Kiristoosiif afaan ta'ee ergameen jiraa jedha kutaan kun. Efesoon 6:14 dubbisee isarratti Efesoon 6:14 qabxiiwwan 5 gurguddaa dubbataa wantoota ijoo ta'an 5 lafa kaa'a kutaan kun. Ergaan kun ergaa Efesoon warra Efesooniif barreeffame. Efesoon amma durii sun Turkiidha. Turkii har'aati. Efesoon waldaadha. Waldaa kiristaanaatiif ergaan kun barreeffame. Phaawulos garuu hidhameeti kan inni barreesse. Iddoo kana kan inni dhugaa nu ba'u. Hidhaa keessaa iyyuu immoo ani sansalataan lafatti hidhameen jiraadha. Hidhameetudha lafatti gadi hidhameeti. Wangeela Kiristoos lallabuudhaaf ani sansalataan lafatti hidhamee tanan jiraadha. Kutaan kun Phaawulos hidhaa isa noormaalii hidhame miti. Hidhaa cimaa hidhamee sansalataan lafatti sayyuu gadi fannifamee lafatti iddoo hidhamedha. Akkamitti inni ergaa kana akka barreesse akka barreessuu danda'u tarkisaa qophaa'eefii jira ta'a. Garuu sansalataan hidhamee jira. Waan biraa waan godhe feetuun ta'in wangeela Kiristoos Yesuus waan lallabuuf Fariisonni akkasuma namoonni Ormoonni mootonni biyya sanaa qabanii hidhu turan. Garuu ergaan kun ergaa warra waldaa Efesooniif barreeffame isa xumuraati. Kutaa isa macarrashaa lakkoofsa isa dhumaa irratti yeroo waan baay'ee itti dubbatee barreessee ka'e isa dhumaa garuu hafuu kan hin qabne waldaa Efesooniif hafuu kan hin qabne barbaachisummaa jireenya amantiif kan ta'u kiristaanonni itti fufanii jireenya hafuuraa isaanii akka harkaa hin kufne akka hin mixxiqne akka hin dadhabne akka duubatti hin deebineef inni kun ergaa bu'uuraa dubbii cimaa amantoota cimsuudha jedhee Phaawulos ergaa kana Efesooniif boqonnaa isa dhumaa irratti kana barreesseef. Boqonnaa 5 keessatti waan biraa barreessaafii ture. 4 keessattis 3 keessatti 2 keessatti 1 keessatti waldaa Efesooniif waan biraa barreessaa ture. As gaafa ga'u garuu waan isin dhibu bu'uura jireenya amantii namaa ittiin jabaachuu danda'u kenneef kutaa kana keessaa. Har'a ganama kana Waaqayyo akkasitti nutti dubbachuu barbaada. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Bu'uura jireenya amantii keenyaa cimsuu kan danda'u Gooftaatti akka itti hafnu eenyumtuu Gooftaarraa adda nu baasuu akka hin dandeenyetti rakkinni yoo dhufe beela'uu yoo dhufe shororkeessummaa yoo dhufe abaarsi yoo dhufe Gooftaarraa eenyuyyuu jaalala Kiristoos irraa gargar baasuu akka nu hin dandeenyetti dubbiin kun tokkoof tokko Waaqayyotti akka nu cimsinu dhaabuuf kutaan kun barreeffame. Yeroo sana barreeffamaa ture waldaa Efesooniif barreeffame har'a garuu anaafidha. Haaleluyyaa. Mee anaafidhaa mee jedhaa dabalaati. Anaaf barreeffame isiniif barreeffame. Baay'een keenya jajjaboo waan taaneef Gooftaa wajjin jirra miti. Garuu dubbiin badhaadhummaan dubbii Waaqayyoo jireenya keenya keessatti waan dhangala'ee jiruuf inni immoo jireenya keenya keessatti dubbii isaa nu keessatti waan eeggatuuf har'a ga'e. Kanaaf waldaa Efesooniif kan inni barreesse qabxiiwwan 5 gurguddaa barreesse. Hamma naa danda'ame qabxii kan 5 nan dubbadhe bu'a. Inni jalqabaa waldaa Efesooniif kan inni dubbate akka nama sabbata hidhatutti dhugaadhaan mudhii keessan maal godhaadha? Jabeeffadhaa yookiin hidhadhaa jedha. Akka nama sabbataan mudhii isaa hidhatutti dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadhaa yookiin hidhadhaa jedha. Waldaan Efesoon ergaan isaanii fafee jiru dhugaadhaan mudhii isaanii jabeeffachuu ture. Dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadhaa. Akka nama sabbata hidhatutti namoonni sabbata hidhatan fakkeenya godhee kaasa. Sabbata nama akka hidhatutti namni sabbata hidhatu dur haadhotiin kee sabbata akka hidhatan beektu jabaachuufidha. Mudhiin isaanii akka jabaatuuf waan baay'eef gargaara. Jabinaaf gargaara mudhii hidhachuun. Waan uffanni illee akka namarraa hin buneef gargaara. Jabina keessoo fi wanta uffannaa jiru wal qabata. Akka waan sanaatti garuu sana miti. Akka sabbanni hidhatamutti malee akka sabbataatti nu jabeessa miti. Hibalxaal.
Sabbati gaafa hidhatan mudhiin namaa qabattoodhaan hidhatama. Sabbati garuu kanaan otee akka ta'e beekamaadha. Dhugaan garuu mudhii keessan jabeessaadha. Haalelooyaa. Inni kun akka walii gadi raafamuu hin dandeenye sakkiin kun tun harkaan jiru ta'ee uffanni kun normaalii ta'ee qabatamee hin taa'u. Sababiin isaa iddoo barbaadetti socho'uu barbaada. Taa'uun barbaadu. Kan akka jabaatee dhaabatu kan godhe waan ani hidhadhe kanadha. Kanaaf ana wajjiniin uffanni kun maxxanee deema. Uffanni kun na wajjin maxxanee deemuudhaaf qabattoon ani qabadhee hidhadhee jiru kun anatti jabeessee qabee jira. Dhugaan Waaqayyootti jabeessee nu dhaaba. Haalelooyaa. Mee dhugaan jedhamee dabalaati. Waaqayyo wajjin jabeessee na dhaaba jedha. Namni dhugaadhaan mudhii isaa jabeeffatu yoomiyyuu haalli baraa, haalli rakkinaa, haalli kamuu yoo dhufe dhugaatu jabeessee dhaaba. Mammaaksa abboota keenyaa gidduutti dhugaan qallattu malee maal hin taatu? Maaliif hin cittu dhugaan beektu? Dhugaan yoomiyyuu hin cittu. Hammam sobni yoo tuulame, hammam sobni ragaa yoo qabaate, dhugaan garuu dhugaa qabdi taanaan hin cittu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Namoota macaafa qulqulluura jiran baay'een isaanii dhuga baatii gaarii kan qaban, waa'ee isaanii ragaa baay'een qaban dhugaa qabu. Dhugaan immoo yeroo wayii ukkamamteema dhokatteema ragaadhaan dhokattee, ragaa sobaatiin dhokattee yeroo wayii lafuma ishee hin jirre jedhamteeti ol kaati. Kanaaf dhugaan birmaduun isin baasaa jira. Kutaa Efesoon dubbatu kan biraa keessatti dhugaan birmaduu isin baasa. Birmaduu kan nama baasu dhugichadha. Dhugichi birmaduu dhugaan keessan birmaduu isin baasaa jedha. Kanaaf dhugaan keessan akka mudhiiratutti dhugaadhaan mudhii keessan hidhadhaa jira waldaa Efesooniin. Ergaa afuu hin qabnedha. Amantoonni dhugaadhaan mudhii isaanii hidhanne taanaan yeroo kamiyyuu baay'ee lallaafoodha. Kanaaf jabaanne akka hidhannu barbaada. Amaanyochi akkasin dhaga'uu qabdanii tirbii Waaqayyoo dubbata. Akkas jedhaa jira. Dhugaadhaan mudhii keessan hidhadhaa jira. Dhugaan sun eenyu Kiristoos isa arganne sanadha. Isarraati mixxiquu akka hin dandeenyedha. Eenyumtu jaalallicharraa adda nu baasuu akka hin dandeenyedha. Isa kanarratti Phaawulos maal jira waa'ee dhugaatii fi eenyutu jaalala Kiristoosii gargar na baasaa'edha. Jedheeti namoota baay'ee argachuutu adda baasa. Namoota baay'ee dhabuutu adda baasa. Ari'atamatu adda baasa. Argachuutu adda baasa. Quufuu beela'uutu adda baasa. Garuu eenyu beelaare, dheebuudhaare, argachuudhaare, dhabuudhaare, ari'atamaare eenyumtu jaalala Kiristoosii gargar na baasu hin jiru. Namni kun maaliif akkas jedhettanii gaafa yaaddan dhugaadhaan mudhii isaa jabeeffateedha. Dhugaan tokko yetti galeeffatanii gaafa yaaddan hojii ergamootaa boqonnaa 8 gaafa dhaqxan hafuurri Waaqayyoo boqonnaa 9 gaafa dhaqxan hafuurri Waaqayyoo Phaawulositti isa Saa'ol jedhamutti dhaqee bu'eedha. Inni yeroo sana Waaqayyoof waan dubbatu fakkaataa ture. Namoota wangeela lallaban kana qabee dubartootas dhiirotas lafarra gangashee hidhaa ture. Dhugaa itti fakkaatee jireenyi sun. Hafuurri qulqulluun garuu iddoo sanatti gaafa itti mul'atu ija isaa jaamsee itti mul'ate. San booddee maaf na ari'attaa jedhee dhugaan gara isaa dhaqee. Anoo dhugaaf an hojjedha jedhee yaade dhugaaf miti wanta inni hojjetu itti fakkaatee jedha. Hafuurri qulqulluun gaafa jireenya isaa giddaru garuu boqonnaa 9 hojii ergamootaa gaafa geessan garuu ija jabinaan wangeela Kiristoos Yesuusiin lallabuu jalqabe. Fannifamuu Yesuus lallabuu jalqabe. Dhugaa ta'uusa Yesuus lallabuu jalqabe. Dhugaan naa galee kaleessa ari'achaan ture, kaleessa jibbaan ture, har'a garuu dhugaan naa galee tokko jira jedha. Haalelooyaa. Dhugaadhaan gaafa mudhiin keenya hidhatamu Yesuus Kiristoosiin dubbachuun isaaf jiraachuun sodaa nutti hin ta'u, qaanii nutti hin ta'u. Dhugaatu mudhii keenya jabeessa. Amantootas keessa jirtan ganamni kun jireenya jiraattan bara jiraattan hundumaa keessatti dhugaan dubbii Waaqayyoo jireenya keessan jabeessee haa dhaabu. Kanaaf waldaa Efesooniif dhugaadhaan hidhamaa jira. Isa lammaffaarratti maal jedhaa? Akka madda sibiilaatti maal taa'edha? Qajeelummaa akka madda sibiilaatti uffadhaadha. Waa'ee qajeelummaati. Qajeelummaa immoo akka madda sibiilaatteedha. Maddi sibiilaa jechuun egaa sibiila wal lafatti mul'atan miti. Madda sibiilaa jechuun sibiila jabaadha. Sibiila waan tokko keessa darbuu hin dandeenyedha. Kanaaf qulqullummaan immoo waan baay'ee namarraa dhoowwa. Sibiila madda sibiilaa jechuun sibiila waan ta'e keessa darbuu hin dandeenye. Keessumaa mootota qaba kana. Mootota jajjabootu sibiilaan of golga. Fakkeenyaaf kan akka Gooliyaadhaaf akka Kumoofaa keessa godhattan mootota akka bara akka Kumoofaa, bara Daawit fa'aa, bara mootota jajjaboo jedhaman sibiilaan jireenya isaanii golgatu. Akka sibiila jajjaboo madda sibiilaatiin jireenya isaanii jabeeffatu. Meeshaan hamaan akka hin rukunne wantoonni hamaan akka rukutanii jireenya isaanii galaafachuu hin dandeenyeef sibiila kanaan of hidhatu. Fakkeenya kanaan dubbata Phaawulos. Akka nama maalitti hidhatutti kun immoo akka sibiilaatti akka madda sibiilaatti uffadhaatti dhaabadhaa'edha. Maddi sibiilaa hin golga jireenya namaa. Qulqullummaan nama golga. Qulqullummaan Kiristoos irraa arganneedha. Waldaa Efesooniif qulqullummaatu isaan hambisa. Ergaa isa xumuraati kun.
waaqayyo gaafa nu waame isinan fayyisaa isinan geeddaraa isinan jabeessaa jedhee gara keenya dhufe waaw jabaanneerraa mana keenya irraa baarsi cubbuun rakkinni bu'eera waaqayyoof galannaa ta'u itti fufnee jiraachuuf garuu qulqullummaan akka nama uffata uffatuuttidha akka nama madda sibiilaa uffatuuttidha sana keessa nama darbee nama rakkutu harki jal'inaa kanaaf waldaa Efesooniif maal barbaachisaa qulqullummaa akka madda sibiilaatti anis ganama kana sirrattan dubbadha nama fudhate tokkoof qulqullummaan karaa Kiristoos argatte akka madda sibiilaatti gaafa uffattu jal'inni sin danda'u hamminni sin danda'u harki warri jal'inaa sin danda'u maddi sibiilaa sun jireenya kee golga waan ta'eef haleluuyaa macaafni qulqulluun akkas jedha nuyi cubbamootaa jedha miti roomee keessatti nuyi gada namootaaf cubbamootaanatu jirru Kiristoos qajeelummaa isaa qajeelummaa keenyatti nu geeddaree yakka keenya fudhatee jedha yakka keenya fudhatee cubbuu keenya fudhatee qajeelota nu godhe qulqulloota nu godhe እንደውም Ibroota boqonnaa 4 keessatti immoo inni luba nu dhaabbatudha jedha luba yeroo hundumaa nuuf dhaabbatu dadhabbii keenyatti illee nu dhaabbatudha jedha haleluuyaa qulqullummaan Kiristoos irraa argame waldaa Efesooniif qulqullummaa yaaliin akka argamnetti maa jira qulqullummaan ofirraa baafameen kaawwamu akka uffataa mitiin gegeeddaramu qulqullummaan Kiristoosii tokko qofa isarraa argama isarraa kan argattan sanaan uffadha jedha haleluuyaa isti ganama kaaseetan dubbadha maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin qulqullummaa uffachuun dabalee siif haa ta'u yaa mee waan sinitti hima konfartii namu jira gammachuu namaa kennu wanti konfartii isinii kennu gammachuu isinii kennu tokko maali beektu iftoomina keessanidha dhugaa qulqullummaan iftoomina isinii kenna gaafsan sinitti nam tokko uffata qulqulluu tokko yoo uffate foola hin qabne foola ajaa'uu hin qabne xuraa'uu hin qabne yoo uffate maal jedhinaa jedhee sodaachaa of dhiphataa namoota gidduun deemu gammachuu qulqullinni uffata isaatii gammachuu isaaf kenna namoota gidduutti nam tokko garuu uffanni isaa dafqa jedha yoo ta'e haalli isaa gaarii miti yoo ta'e gammachuu hin qabu yoo namni funyaan qabate anaa ta'innaa jedha yoo waan ta'e dubbatan mudaa isaa ofirratti arga dafee gammachuu hin qabu iddoo sanaa ka'uuf ariifata iddoo sanaa deemuuf ariifata namoota sana gidduudhaa ba'uuf ariifata maal hin qabu gammachuu hin qabu waan sanatti hir'inni waan jiruuf akkuma kana qulqullummaa akka madda sibiilaatti gaafa uffannu sodaa malee jiraanna haleluuyaa mee sodaa malee jiraadha edame dabalaati du'an sodaattu gaaf sana xonqaawwatan sodaattu gaaf sana jal'ootan sodaattu gaaf sana hamootan sodaattu gaaf sana wanta ati golgamtee jirtuutu akka madda sibiilaatti uffattee waan jirtuuf sana keessa darbee sinna'uu jechuudha haaw galanni waaqayyoof haa ta'u isa kana ofirratti arguu dhiisuu dandeessu garuu arguu qabna nuyi amantoonni arguu qabna isa kana dubbataa inni sadaffaan kutaa kana keessaa kan inni kaasu amantii muka gaachanaatti qabadhaa jedha እምነት እንደ ጋሻ ነው amantii akka gaachanaatti qabadhaa jedha amantiin yeroo hundumaa gaachanadha waldaa Efesooniif amantiin hin barbaachisadha yaade waan baay'eetu barsiifni sobaa dubbiin sobaa jireenyi sobaa waan dhufuuf amantii garuu akka gaachanaatti qabadhaa gaachanni hin qolata gaachanni ofirraa deebisa gaachanni hamaa dhufe namarraa deebisa amantiin akka gaachanaa jechuun namarraa waan deebisuu qaba jechuudha bututu namarraa deebisa salphina namarraa deebisa du'a deebisa jechuudha kanaaf maal jedha Daawit waaqayyo gaachana kooti jedhamti amantiinni akka gaachanaatti qabadhaa jedhuu fi Phaawulos isa Daawit waaqayyo gaachana kooti dawoo kooti amanannaa kooti lafa dhokannaa kooti kan inni jedhudha maaliif Phaawulos amantii akka gaachanaatti qabadhaa jedhe laata amantiin gaachanadha akka gaachanaatti malee gaachana miti gaachanni bira darbee nama waraanuu danda'a amantii nama amantii qabu bira darbee garuu duuti nama na'u haleluuyaa mee ani amantii nan uffadha jedhame dabalaati amantii akka gaachanaatti hin qabadha jedhame dabalaati nama loltuu ta'ee gaachana qabu bira eeboon bira darbee waraansi bira darbee hin ajjeesuu danda'a nama amantii akka gaachanaatti qabatu garuu bira darbee hunduu waan tokko isa gochuu hin danda'u kanaaf amantii qabadha haleluuyaa waan ta'eef fuula keessan mana keessan duratti hojii keessanitti wanti xibaara fakkaatu yoo dhufe namuun qabdan gaa maaliif hinnaatanii amantiin keessan maanni akka gaachanaatti isinirra jira haleluuyaa akka gaachanaatti malee gaachana miti waan isin itti fa'inni jireenya amantootaa itti fufuudhaaf amantiin keessa murteessaadha raafamaa ta'uu qabu amanaan raafamaa ta'uu qabu raafamaa akka hin taane kaasaaf waldaa Efesooniif
namni amantiin qabu taanaan raafama baay'ee sodaata nan du'a laata jedha waan ta'e taanaan maal gochuu danda'a jedha waan baay'eetti raafama namni garuu amantii gaachanaatti gaafa qabatu hin qolata jechuudha waaqayyo ayyaana kanaan si haa eebbisu inni sadaffaan kana gaafa dubbatu inni afraffaan garuu fayyina akka gonfoo sibiilaatteedha fayyina gonfoon mataa irratti kaawwama gonfoon fayyina keessan akka gonfootti kaawwadhaa jedha akka caammaatti kaawwadhaa jira miti gonfootti kaawwadhaa jedha gonfoon mataa namaarra jira fayyinni keenya mataa keenya irra jira Yesuus Kiristoos ጌታ ነው mee ani fayyeera dhame dabalaati faanirraa fayyine beektu du'a si'ool irraa fayyineerraa yeroo hundumaa fayyuu keenya iddoo mul'achuu danda'utti iddoo namootattis mul'achuu danda'utti iddoo nu yeroo hundumaa arguu danda'utti akka nama gonfoo mataarra kaawwateetti mataatti kaawwadhaadha haleluuyaa nama cina keessa jiru qabadhaati fayyina kee dhaame dabalaati akka gonfoo sibiilaatti kaawwadhu akka gonfoottedha akka gonfootti hin mul'ata yeroo hundumaa wanti mataarra jiru nama iddoo hundumaatti mul'ata sittiin argama namootatti argama fayyeera baluun fayyiteetti isheen fayyeera inni akka jedhamuuf fayyinni gonfoo sibiilaa akka gonfoo sibiilaatti fayyinni keenya ruuqameen kaawwamu fayyinni karaa Kiristoos Yesuus arganne mana keenya deemna miti yoo ne gaafa sagantaa hafuuraa keessa dhannu gadi baafanna miti yeroo wayii mana kaannee baana miti fayyina akka gonfoo sibiilaatti akka gonfootti mataa irratti qabanne deemna hin mul'ata jechuudha fayyinni keenya haleluuyaa mandara keessa deemnu keessatti fayyinni keenya hin argama akka ifaa jira miti akka ibsitoo giddaatti akka ifaatti kanaaf waldaa Efesooniif kan inni barreessu fayyina keessan akka hin daganneedha amantoota gaafa kam seexanni isinitti ga'isu jalqaba beektu gaafa fayyina keessan akka nama gonfoo kaateertu fayyina keessan hin kaawwanne seexanni isinitti ga'isa maal jedha gara keessan dhufe ati sitti faradameera sin jedha sin garuu firdiin sirraa bu'eera ati salphatteettaa sin jedha ati garuu ulfaatteetta Yesuus si reebameera gara kee dhufa fayyina mataa kee irratti hin qabdu taanaan akka gonfootti mataa kee irratti hin qabdu taanaan yeroo wayii ruuqa rakkinaatti dadhabbii kee gidduutti yeroo itti raafamte gidduutti gara kee dhufe siif dhumeeraa sin jedha fayyina kee balleessuu barbaada kanaaf irra deddeebi'ee waldaa Efesooniif akka mul'achuu danda'utti fayyina keessan kaawwadhaa'edha waldaan ana isinittan himaa amantoota ana isinittan dubbadhaa fayyina keessan akka gonfootti kaawwachaa deemaa harka keessan adda keessa irra kaawwadhaa meesarra milikitaan ta'a fayyuu keessan madaa'uu Yesuusin fayyuu keessan dhiiga Yesuusin qullaa'uu keessan yeroo hundumaa mata akka gonfootti of keessaa hin dhabiinaa haa mul'atu isinirraa fageenyatti haa mul'atu dhiyootti haa mul'atu bara dullumaa haa mul'atu bara dargaggummaa haa mul'atu bara jabaachuu keessanii haa mul'atu bara gadi bu'uu keessaniillee haa mul'atu fayyinni keessan haa mul'atu haleluuyaa fayyinni keenya akka gonfoo sibiilaatti mataa keenyatti gaafa qabannu hin mul'ata jabaadhaa jira inni arfaffaan inni shanaffaan maal jedhaa isaan kanaadha wangeela kana immoo wangeela nagaa kana akka nama kophee kaatutti qophaa qabadhaadha wangeelli kun lallabamuu qabaa jira Efesooniin fudhattanii wangeela argattan kana ifa argattan kana ayyaana argattan kana araara argattan kana fuutanii mana keessan kaawwatinaa jedha akka nama kophee kaawwatutti namni kophee kaawwatu hin deema malee iddoo tokko hin taa'u kophee gaafa kaannu mana keenya keessatti hin kaawwannu mitire bakkeetti gaafa baanu kophee keenya kaawwannee deemna kophee gaafa fuunu gaafa deemuu kaanudha gaafa manatti galu kophicha hin baafna wangeela kana lallabuudhaaf Efesoon kaa maal ta'a akka nama kophee kaatutti kaa amantoota iddoo minti sin jirtan lafuma sin jirtan ollaan keessa jirtan lafatti wangeela lallabamuudha kanaaf dhageenyee sateenyu miti rakkoon qabuun anuu fayyeeraa nagaa jennee sateenyu miti waldaan Efesoon dhagee akka taa'u miti dhalootatti warra ganaa dhufanitti warra fudhanneetti akka himuuf Phaawulos wangeela kana qabadhaati kaa jedha har'a namni baay'ee wangeelaaf rafeera wangeela lallabuutti rafeera amma sirriitti fakkaata waldaan baay'ee baname sirriitti fakkaata miti hin banamne waldaan baay'een hin banamne xiqqoo magaalaatti naannootti argitan amma waldaan baname iyyuu lubbuun ammoo amanaa jira beektu miti amma waldaan banamaa jiru amma waldaan saaqamaa jiru amma hundeeffamaa jiru magaalaa baadiyyaa katamaa keessatti wangeelli lamaa jira namoonni tokko akkas jedhu achittis baname iddoo akkasittis baname maal fayyadaa jiru namoonni tokko
ija maaliin laalu kiraa manaa kafaluuf miti waldaadhaaf. Kiraa manaa kafaluuf isaan rakkise miti. Yookiin immoo maal ta'u beektu hin qaana'u. Ani wangeelatti illee yoo dhabati Phaawulos. Isaan garuu waldaan dhaabachuutti qaana'u. Waldaan bara Efesoon fa'aa bara Phaawulos lallabaa ture diigamaa reefamaa ture. Har'ayyuu reefamaa jira. Har'ayyuu buqqaa jira. Iddoo baay'eetti akka har'a magaalaa guddaa kee teenyee nageenya qabnu miti. Mirga qabnu miti. Iddoo baay'eetti reefamaa jira lallabaa wangeelaa. Iddoo baay'eetti ijoollee irraa qalamaa jira. Iddoo baay'eetti maatiin mishiinaroonni mormii raacitaa jira. Hidhamaa jiru. Wangeelli nagaa kana lallabuudhaaf. Phaawulos yeroo kana barreesse sansalataan lafatti gadi hidhamee jiraanidha. Isa kana immoo kan jabaadhee gaafa nachi ba'u ija jabinaan dubbachuu kan danda'uuf naa kadhadhaa jira. Wangeela kana akka lallabnuuf adaraan itti kenname waldaa Efesooniif har'a illee nutti kennamee jira. Sagalee dhageenyee hafuurri qulqulluun hunduma keenyaaf haa eebbisu. Itti jabaachuu akka dandeenyuuf ayyaanni nuuf haa baay'ee. Keenya iyyuu goota dubbicha akka taanuuf ayyaanni Waaqayyoo gara keenya haa dhufu.